haqni wallahi jechuudha ila kenna sumayyaatiin waanuma kana duukaa se'ellee beeka yoo ta'e dhaggeeffadhu rabbii kufriitiin na haa kaachisu ani sumayyaaf jedhee waan kana jedhaan jiru wanti sooshaal miidiyaa irratti ta'u irra caalaansa waan inni balleessuti caala keessaan yoo gareetti na dabaltan haasoo hin danda'a deemicha asirratti garuu haasoo hin danda'u maaliif dubartoota isaan wantoota isaan irratti wal dhaban hin beekne. Mee Ustaaz Ahmad waan tokko isin gaafadha waan isaan achirratti waa'ee micayyoo kana haasaamee isin dhageechisuu uummata wajjiniin. Waan isaan haasa'anii micayyoon dhiira hojii sagaagaltee jedhan micayyoon kan dubbatte waa'ee maallaqa isaan immoo kan haasa'anii dhiira wajjin raftee akkanatti ekeleen argee jedhan akka hin jedhamaame Ustaaza tokkorraa kun hin ergamaame Ustaaz Ahmad wallahi na baay'ee isin jaaladha isinitti dhaggeeffadhu. Lamarratti jedhanii ayyi bishiin fooloo waan hin qabneef waan feemasii haqni ishii ukkaamame waan biraa saamuu as fararraamuun hin bareedaa kun ishii. Kennaa dhaggeeffadhu. Maaliif si jedhe beekta jalqabuma yoo jechuudha maaliif si jedhe beekta amma kana. Takkaa qoyme kennaatti waa'ima kennan gaartaadha koo maaliif si jedhe beekta galatoomaadha koo maaliif si jedhe beekta kenna ati kaffaluu mitiin jedheen haqa namaa nyaattee itti taanaan isheen kaffaluu qabdi waan keessaan ta'u malee waan sooshaal miidiyaa irraan ta'u hin amanuu ani mana Ustaaz Farhaan hin seenne ila eenyu tokkummaa caalaa wallahi namni natti dhiyaatu Ustaaz Farhaanidha garuu mana Ustaaz Farhaan hin seenne mana tokkummaadha kan hin seenne agartanii si galee amman ammani waan dhugaa fi taniitoo wanta jechaa jirtan kun sirrii miti haadha dhimmaa biratti dubbadhaa maan jedhinaa ree gaafa sanamu jirtu dhaggeeffadhaan jira jechaan jirtani amma micayyoon dhaggeeffataan jira maaloo taatee ekelee targee mina waa'ee sagaagala maaliif achirra taasa'uusan rabbiin ol sattaraa jedhami kunuma saadiqiin kalaas dhugaa wajjin taa'isatu jannata waan ta'eef baabaa kiyya wallahi baay'ee sin jaaladha haqa dubbadha miti siin hin jenne okay maarreek akkas jechuun maal jechuudha beektaa akkuma Ustaaz Farhaan amma maal jedhaa jirta Ustaaz Farhaan waan kana dogongoreeraadhaa jirti okay waan kana seera taanaan dogongoreera ani baay'ee wanni jala miti sinan dhaggeeffachiisa haasee miti bar jiro kinoo saayii tokko haasaanii barachirratti oo barbaadan amma akkasaa goonu furmaata gabaabaa yoo keessaa waan kana haasotanii keessa seenuu nan danda'a an akka dhuunfaa kotti keessa seenee dhimmicha haasa'uu nan danda'a waan sooshaal miidiyaa irraa immoo fakkeenya kaa'eera kunoo janaazaan namaayyuu kabaja dhaba sooshaal miidiyaa irratti haasa'ame keessaan hojiin hin hojjetamu garuu sooshaal miidiyaa irratti hundi inni kaan fammasuuf inni kaan giiftiif inni kaan waan garaagaraaf jedhee sooshaal miidiyaa irratti haasa'a garuu lafatti janaazaan ilma namaa kan nama muslimaa sinii galee sanuu kan nama afaan Oromoo dubbatu biyya kana keessatti tabulaallaa jira amma guyyaa yoona kanaaf inni naman waan sooshaal miidiyaa irraa keessaa yoo haasutan weel nan dhufa kanaan ala kan eenyu keessa iyyuu seenu dhimmi jira kanaammoo wanti keessa na seense anaaf Sumayyaa isheen kunii fi isheen hin beekne kunii fi isheen beeku sun tokkodha garaagarummaa naaf hin qaban. Isaan miidiyaa irratti haasa'a nama kuma lamarratti miicayyoo tana boruun heerumtii barmee kennaa okay kennaa qoy sabarat no waan isaan haasa'a nama kuma lamarra miicayoon tun boruun heerumtii bar viidiyoon kun umurii dirasii ta'a bar maaliif ilmoo dubbaatiin akkana jedhama dhaggeeffadha. Mute Rita. Mute only mute God. Sumayyaa bira jira. Sumayyaan haasoftu ani dubbii lakki yoo jette asa dhuftee kun ragaan Sumayyaa harka jira. Banteenuu dhaggeessuu dandeessi. Banteenuu garsiisuu dandeessi. Lakki yoo jette kun ammoo horsee dandeessi. Ana dhawul nagaa. Sumayyaan birrii nyaatti. Mute only mute irratti qabaa dhugaa'e. Intalli sun garuu sagalee ishii kanuma ishiitti si dhaggeessuu danda'a. Ani immoo collee dhala waraabee yeroo sana. Sagalee ishii achirraa sitti haasoftii achasi kiyaasee jedheen. Akka bu'aa addunyaa ishiitti naanaasoo ta'an sagalee isheen beeku asilan dhugaa dubbatuudhaaf. Ergasiin Sumayyaadhaan namni wayii naanaasee jira waa'ee kanaa birrii maaliiti ati maaliif waan kana ofirraan dhaabdu jedhee Sumayyaa dhufee horee jennaan isti sagalee na dhaggeessite gaafa sagalee dhaggeessu ishumadhaan an jette Sumayyaan. Ishumattuu sagalee ishee achi butee irraa fagaatee silkiirra naanaasa. Yeroo sanas maali jedhee siin gaafadha jedhee Sumayyaa dhufee siin gaafanneen. Birrii mucaa kana akkam goote maaliif ofirraan dhaabdu jedhee si gaafadhee yoo ragaa qabatte ragaatti kennitti agarsiisi mucaa kana. Dubbatuun isaanii gaarii miti siin jedhee si gaafannaan ishinaan jettee nama siin haasee sana waraabeera jennaan sagalee dhaggeessinaa hin jenne. Ti dhaggeessee jennaan ishumala sagalee naan jettee beektu. Ole eeywa. Kanaafuu dhuftee naan dubbattee naan ishumuleetti kiyyadhee waa wajjin haasee hunda dheera. Ani intalli sun akka nama gaariidhaa miti. Nan beekaani. Kana dura akkas nu gootee jirti bakka tokko hin
ittiin dubbatu an birrii shatte fi nan gaafadha akkuma Sumayyaa nyaattetti taanaan. Sumayyaa akka kootti ilaali. Garuu ammoo mucaan sun ani jalaa kaasuun dide yeroo sanarraa kaasee akkas jedhee itti dubbadhe. Ani gaa ishumaan hin dubbataa jira. Waddeenyaatti ishiin siree gaariin. Maariyamaanis ni jirti. Dhuftee kaatee bakka si gaggeessu. Nagaraa. Jedhee ishumatti ilaali likki ishii himaa ture yeroo sana. Kazaan heerumuu barbaadaa naan jette akkuma isiniin jette. Nama akkamitti jennaan mucaan ammanuu birrii na gaafataa dura wal beeknaa isatti heerumuu fedhaa naan jette. Amma ammaan birrii si gaafate biroo akkamitti si jiraachisaan jeen. Kazaan bakka ofirraan isa manaa tokkummaa yoo kennaa kana dhiisiste tokkummaa dhiisee kennaa laale. Kazaan xalahaan ergasanii shakkee ka'ee. Kanaafaa yoo jiraatan suluu galanii. Xalahaa yoo jiraate gashee. Sagaleen dheeraa. Tokkummaa waa'ee fuudha feerumaa dhiistaniif waa'ee. Qarraanuu kennaa irratti sagalee qabi waa'ee fuudha feeruma ishee dhiistanii waa'ee maallaqaan dubbatu. Kennaa waan tokko Koi. Waan dhugaatu walitti kennaa qoon tokko. Ol deebi'ee wajjin bulee gaafa wajjin bulee Kennaadhaan waan argani dhiisi kun walloliinsa dhiisi jedhiin kennaadhaan. Kennaa dhaggeeffadhu. Okay, galatooma. Oofee masan taane yoo namni sin jaallate dhugaan qabdu. Miliyoona tokko maan nyaatamne dhugaan qabdu. Jechuun firi jedhamtee as waraarraamuu malee namni wayii si bebbeeka yoo ta'e bakka dhugaan namni sin beeku yoo ta'e ati bakka namaa walitti keenya yoo taate hin qabdu taanaan ati maa miliyoona tokko nyaatamne ati ilmoo namaa miti jechuudha. Kanuma kan mul'ataa jiru bara. Kanuma kan mul'ataa jiru namaa walitti qabdaa haqa kee namni falmuuf akka mirga kee geessi gaafachuu fi dirqama namaa wal beekuu qabdaa jechuudha. Feemisii ta'uu qabdaa jechuudha. Nama naa gatiin kaffalchiisa waan kana amada dubbatu waadaa qabu. Wallaahi inni kun bahu taanaan gatiin kaffalchiisa waadaa qabu. Ayyee waan arrabsin amaanaadha waan arrabsin kananii waan dubbatte barmaajjechaa jiru. Ustaazaan barmaajjechaa jiran. Keessammaan xumurina isaan bar jalqabaa walii garanii diraamaa kana qopheessan. An Ustaaz Farhaan bakka biyya kana jira bar walitti dhufeenya qabnaa bar. Isaan beeka garuu haqa arabni boru gaafatama. No, amma kennaa dhiise. Dhaga'i of eeggannoo barbaada waa gaafa dubbatan baay'ee of eeggachuu barbaada. Angatii akkan itti kaffalchiisuun beeka. Faraaniin maaltu nageessana? Faraaniin maaltu walitti nu buusama? Akkatti deemnu beekuu danda'u qabna. Dhugaadhaan malee immoo sobarra keenyaan hin milkoomnu. Milkiin hin jiru. Soba dubbatta taanaan anillee soban dubbadha taanaan inuma dubbanna malee milkiin hin jiru beekamaadha. Garuuti ilaalcha ilaallee ammallee waamichan goonaa fi Sumayyaarra maallaqni jira dhowwatte irra jira dhowwatte taanaan wallaahi gatii kaffalti naamana an tokkummaa miti gaafata irra jira yoo dhowwatte ta'e gatii itti kaffalti. Maallaqa sanaa ol gatii itti kaffalti kana waliin ilaallataa kan ilaallu ta'a kanani ila amaanaadha waan arrabsini. Afaan illee badinii waan jette jedhe. Ayyaa mataarra nu jirtu wallaahi ulfaadhaa galatooma. Ammaa sini mana irraabsu baral tokko narkaa arrabni shatattiidhaan jettu wallaahi sitatnu. Kan hin jedhu ani jara keenya amma dubbii walii gadi hin fuudhina. Dubbiin Ustaaz Ahmad isas keessa jirtu mataarra nu jirtu. Amma dubbii walii gafuuchuu dhiisaa Ustaaz Farhaan akkana ta'e kan birrii fuudhee daxiroodha. Kan himmate dhufee daxiroodha. Ustaazuma bar bakka wanti ni akkasii xixiqqaa akkasii wanti dhaabu hin jiru. Suma dhugaa dubbanne wallaahi ustaazni kabajaadha. Ustaazni ija keenya ifaa keenya jechuudha. Nu warra waa jala deemee nuti jararraa waa baranne jechuudha. Isinii galee wallaahi. Ustaazni bakka akkasii keessatti okkee keessaan yoo waan dubbatamu waan sirreeffatamu ta'e okkee. Garuu immoo dubbii dhoskuudhaaf fakkeenyaaf namni sun waan beekamtii qabuudhaaf waan nimmoo fakkeenyaaf namucaasiin hatamte kun hin beekamne yookaan feemasiin taaneedhaaf. Dubbii irra diddibuun kun yaani sitatnu akka hasaaba kootitti dhiifama nurraa ta'a wallaahi. Sitatiidha jechuudha. Amma fakkeenyaaf Ustaazaa Masila dhiifama nurraa ta'a bakka jarri lamman jiran nutti jedhanii turan. Amma mucaasiin hatamte kun Sumayyaa iyya amboo lidimoo iyya maarree lidiyedha. Daxiroonni sun waamamee akkamiin dhiyaatin asitti. Inshallah mana tokkummaas ta'uu baatu Ustaazaa Madillee mana bananu amma fakkeenyaaf. Achirratti mucaasiin kun isin dhufti mucaasiin sun isin dhufti dhugaan hin ba'a jechuudha. Mudir qama mana tokkummaatti miti jechuudha. Inshallah mana Ustaaz Farhaanis haa ta'u bakka fedhe haa ta'u jechuudha rakkoon qabu. Amma shayii haqqii namaa ba'uudha yaani. Dirqama mana tokkummaa miti yaani. Arra fakkeenyaaf duraan mana Ustaaz Farhaanitti hanni matamaan turre yaani. Wanna mucaan dhayxee Ustaaz Farhaanitti battuufis hin jiru. Dhugaa dubbachuuf. Asumatti inni guddaanis karooftichi guddaanis xiqqaanis untinicha xalxal godhe asumatti dhufee himata. Muddattiroon teessuma kasalaas kanumaaf dhufee asitti mate jechuudha. Dhumatti.
namni immoo dubbiin kun na dhibee ofitti fuudhee mana ofii banee daxxiroo sana suwaamee isa kana suwaamee dhugaa baasuudha akkasan isa malee kanuma. Waalaikum assalam. Amma irra deebinee jenna. Ilaa ani abbaa fedhe ilaa abbaa fedhe yoo ta'e yoo dhugaa qabaate malee amma irra deebi'een jedha. Dhugaa nama awwaaltee arrasitti fakkaachuu danda'a. Amma mucaanii kanan argee firan qabdu mucaan balleeffamaa jirti jechuudha. Haqni si gatiin itti kaffala wajjiniin immoo jechuudha. Mirkaneeffadhee nan eega guyyaa nan eega gatiin itti kaffalan immoo wajjiniin. Arrabaan osoo hin taane yookaan waadholee osoo hin taane mucaa kanaa waliin eegneeti kun osuma yaanii onlaayinii cufatte jechuudha. Sigalee eegan sagalee koo barreeffama koo laaltee akkas jedhee isheen mataa ishee warra abdii usee maallaqa namaa nyaattee itti fidaa turte irra narraa kaasuu dhiisuun tokko. Isa dhugaa dubbachuu wallahi laazumoonni akkasii dhugaa dubbachuu kun akkasii yoo mana ta'e amma amma liqiin nama akka rifeensa mataatti narra jira amma hannasa viizaatu hin taane liqiidha jechuudha paaspoortii qaama haaraa wayitiin dhufee liqiin nama mataa na bahe. Amma yoo namni dhufee asitti na himate laazima dhufee malsii kennuun qabaan saxaallochuun qaba jechuudha wallahi laazima. Sitatnoo baduun ta'u. Ani laal mi Amadi wana fetta guutu Amadi waa gaafadha wanni waa dubbate carraa wayii kenninaaf Amadi. Ani jaarsummaan dubbadhu akka kootti inni dubbadhu an jaarsummaan dubbadhu Amadi ijoollee kana walitti fideen karaa keessoo dubbadhee fixaa yoo jedhe carraa nan kennaaf. Namni ta'uu qabu laal ammallee wannan jedhu ila dirqama miti la bira dhufu. Na dhagaa jirta tokkummaa na dhagaarta tokkummaa na dhagaarta. Eyyen. Aywa ani sitti media fide jalqaba isaanii mi kan fide dubbada kenna miira keessaa bahe giiftii koo miira keessaa bahe haadha koo dhiisatti ela ani akkan wantin amanu waan lafarraa malee waan miidiyaarraa nama noo dheesitti beera mana Ustaaz Farhaanittis yoo ta'e ani akka dhuunfaa kootti seenee ati kana balleessiti sana balleessiti jedhee haasoo natti hin tolu maaliif na jedhe dhimma isaanii kana keessa dhimmi biraa jiraachuu danda'a. Sigalaara dhimmi biraa jiraachuu danda'a. Kun akka yaada yookaan aqiidaa qoodachuu barbaade. Kan akkasi sababiin ila haasaa kennaa viidiyoo ishee nama waraabde kana keessa jecha tokkoon fudhadha. Maal jedhee Ustaaz Farhaan jechuudha. Dhuftee keessaan na dubbistee jennaan ani sagalee waraabee. Sigalee ani sagalee waraabee Sumayyi siin gaafanne Sumayya jedhee gaafata. Maa birrii ishee kana yoo fuutettee kenniifi. Jadi sin gaafanne naan na gaafatteetta. Kana keessa maaltu jira? Dubbiin bakka kanadha. Ela intalli kun dhattee Ustaaz Farhaaniin itti mattee jechuudha. Eenyu obboleettiin keenya Sumayyaa Amboo kun bakka kana wanti jiru jechuudha. Sigalee itti himatteetti jechuudha. Sumayyaan gaafa sana dhattee laayivii sana irratti hin dhiyaatin. Isa kana dubbii dheeressaa ooluu waa tokko faayidaan qabu keessaan lakkoomsa koo boonii irraa fudhadhu. Lakkoomsa koo kennaa irraa fudhadhu. Bilbilli koo kallattiin hojjeta waasaappiin hojjeta miskoolii naa goote naan sii deebisa bilbila kallattii dhageesse miskoolii qof miidiyaa irratti xumuraa jettee baruu dhagaan jira garuu yaadan qaba ilaa ammas akeekkachiisa bira Sumayyaa Tasfaayii viidiyoo nas waraabee viidiyoo qullaan na bira jiraafaa jetti jedhanii nas waraabee gaafa allayyaa nama buusuu nama tuttuqa nan beeka amma hin jarjarru gaafa kaatti dubbannu miidhaa booda dhufu hin beeku abbaan. Waan booda bagamee keessaa bahuu rakkatu hin beeku namni garuu suuta inni itti hin beeku. Amma viidiyoon faati ilmoo durbaati. Viidiyoo firkaa qabaatte illee viidiyoon faas faraarraata viidiyoo keenya lakkisaa akkas viidiyoo keenya harka jira qaama qullaa keenya harka jira akkas as faraarraatu jira waan jedhu natti himan jechuudha. Kana faayee mi'ati nama wallaalaa wayii taate as faraarraatamu maallaqa hin kennu wati irratti miidiyaa irratti dubbatte viidiyoo kee akkas gallakkisa hin eegamu jechuudha. Amma fakkeenyaaf kana gallakkisuu dhiiftee utuu achi eenyu rukutte chaappaa mucaannaa waliin taanaan amma dhumaatti deemna garuu Amadii keessaan hafixu ani ittiin makadhu jaarsummaa fakkeenyaaf xumuratan malee itti makachuu miti ittiin makadhu jechuun dallansuu miti tarii yaadni kun namaa ta'uu dhiisuu danda'a kennaan kunooti booniyyeen kunooti Amadii illee dabalattanii nama siinaafa dubbatu jetti nama waa'ee viizaa sana beeku jechuun viizaa baaseeraanii afaan Oromoo miti. Ergeeraadha afaan kan nuti barbaadnu inni baafame suni gubachuu danda'a gubachuu dhiisuu danda'a rabbitu beeka garuu mucaa sana ergameera moo hin ergamne tikkeettiin murame sun mucaadhaa ergameera moo hin ergamne yeroo sanatti eegan ergamne ta'e meerra gubataansaa yoo gubataansaa hin jiru hin ergamne ta'e rakkootu jira jechuudha namni leqixxeetti walitti dhufa gaafa jaartummaan dubbatamoo wanti biraa dhabame
walirraa dubbachuun ilaal. Obboleetti keenya Sumayyaa asumaan dhaamsa sii dhaamna. Okay, tokko yaada bareedaadha qoy al tokko. Mucaan kuni haqa qabaachuu dandeessi dhabuu dandeessi akkaataa walii galtee isintu beeka. Garuu sodaachisamatti akkam si shakkee qaama kee qullaatu jira. Viidiyoo kee akkasiitu jira sagaagaltuudha akkasii kun jiraannaani likkii walitti himuun hin dhufa jechuudha. Asfaraaraan kun dhumna maallaqa kaffalamee kaa'amee si sagaagaltu fakkeenyaaf sagaagalummaan si yoo rabbi hin argine ati arguu dandeessa rabbitu beeka argitee dhiiftee rabbitu beeka. Mucaan sagaagaltuudha yoo jenne argineerraa akka jedhu kan argeeffan dhiisa san. Garuu dhimma biraati gubannaa biraati sun azaaba biraati sun. Mucaan qaama qullaana biraa qabda wati namatti gadan si lakkisaanii sunis azaaba biraati. Azaabuu of danda'a kan biraati sunis. Maallaqa koo kan keenya bira jiraaf hin jiru waan biraati jechuudha. Wal dhaba jechuudha as keessatti. Ammas waraarraa danuu kaasaa jirtan. Mucaan nama hedduu jala jantee mucaan baalageedha nama jala jantii qaama ishee qullaan nurka jira. Kuni siistemaa hannaati jechuudha. Hattuu inni sitti himna gaafa kun ka'ee booda walitti himna. Amma afaan hin bannu afaan hin cabnu booda gatii kaffalchiisuun nufe gara gatii wal kaffalchiisuutti deemna jechuudha. Ilaa dubbiin kaanaani in ulfaata. Ammallee himna dubbiin kaanaani nuti rabbi namuma eenyuu wayinu kallaqe jechuudha. Dhiisiillee dhaga'uun hin jiru booddee. Maal fiddaa jedhama namni yeroo hedduu namni kan nu waliin atakaarotti seenanii salphatan maal fiddaa jedhu. Nagaroon kenninaaf garuu maal fiddaa amaan jennuun nagaroo kenninaaf malee jechuudha. Maal fiddaa finnee agarsiifna waan ta'eef waan dhufu jechuudha. Miidhamta Sumayyaa maallaqni sirra jira taanaan kaffale sirra hin jiru taanaan bakka siin jirtutti itti dhiyaadhuuti kana godhee ragaa qabatamaa waliin waan ragaa hin qabne sii kenneera hin jedhin waan ragaa hin qabne sii godheera hin jedhin viidiyoon ati dhalaadha. Wamati qabdi waan sirraa addaan qabdu viidiyoon asfaraaraa keessaa bahi habiibti. Asfaraaraa keessaa bahi oollee ofirkaa qabaatte rabbitu beekaa ofirkaa qabaattee kee. Asfaraaraa keessaa bahi. Qaruutti dhiifama waa tokkoon jedha. Amma buufanillee. Amma dubbiin bareedaa ta'e ergaa Ustaazaa Ahmad keessaan fuunaa keessaan fixan jedhanii mucaanis nama bakka buufattu Ustaazaa Ahmad akkan xiqqoo laalutti gara Sumayyaa Tasfaayee cunqursuu jiru. Mucaanis nama siidhaa dubbatu bakka buufattu sagara viidiyoo immoo daxiroon teessuma kasalaa hariimmi seenjara keessatti baf godhaa bulatuma kan si jiraate wanti.